Ashamaa harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya onkololeessa 2/2023 qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Kibba Oromiyaatti waraanni bilisummaa Oromoo waraana Bilxiginnaa haleeluu beeksise. Hidhamtoonni siyaasaa kaabaa Oromiyaa Wallootti hidhamanii jiran haala ulfaataa keessa jiraachuun himame. Mootummaan Bilxiginnaa ajjeechaa dargaggoota Oromoo irratti raawwatu jabeessee itti fufe. Sirni beekamtii kennuu yuubota Oromoo Ameerikaa Waashingiteen DC keessatti adeemsifame. Paartiin Federaalistii Sidaamaa uummanni naannichaa rakkoo jireenyaa ulfaataa keessa jira jedhe. Meeksikootti bataskaanni jiguun lubbuu namoota 9 galaafachuun dhaga'ame. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin ana Maanu'eel Laggaati. Kibba Oromiyaatti waraana Bilxiginnaa haleeluu waraanni bilisummaa Oromoo beeksise. Waraana mootummaa Bilxiginnaa maqaa sakatta'iinsa wobootiin deemaa turan godina Booranaa Bahaa aanaa Areeroo iddoo addaa Guutoo jedhamutti haleeluu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa beeksiseera. Akka odeessi waraana bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibraa Mataa Gafarsaa irraa nu qaqqabe addeessutti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii cimaa fudhate kanaan loltoota Bilxiginnaa 4 battalatti ajjeese kanneen 5 ta'an ammoo madeesseera. Kana malees meeshaalee garaa irraa hiikkachuun dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii gochuu odeessi arganne kun ni ifoomsa. Hidhamtoonni siyaasaa kaaba Oromiyaa Wallootti hidhamanii jiran haala ulfaataa keessa jiraachuun dhaga'ame. Mootummaan Bilxiginnaa maqaa garaa itti maxxansuun ilmaan Oromoo 830 ol mana hidhaa magaalaa Kamisee keessatti dararaa kan jiru yoo ta'u, isaan keessaa 322 kan ta'an hidhamtoota siyaasaa ta'uu maddeen himaniiru. Akka maddeen jedhanitti namoota hidhamtoota siyaasaa jedhamuun addatti dararaa argaa jiran keessaa weellisaa Saayid Awwalii fi barreessaan kitaaba asoosama Hiree Oromtichaa Dagalee Kuumii keessatti argamu. Weellisaa Saayid Awwal yeroo adda addaatti haalli fayyaa isaa akkaan yaaddessaa ta'uu fi murtii haqaa tokko malee dararamaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Barreessaa Oromtichaa Dagalees badii qabaatee yookiin ammoo yakka dalagee osoo hin taane sababa Oromummaa fi sabboonummaa isaa qabamuun rakkoo ulfaataa argaa jiraachuun himameera. Yeroo ammaa kanatti isa malee maatii isaas rakkoo hamtuuf saaxilamanii jiraachuu odeessi arganne kun ibseera. Waraanni Bilxiginnaa kunneen nama jabaa Iyyaasuu Mahammad jedhamuu fi hiriyoota isaa nama 2 mana hidhaa Awwaash Arbaatii baasanii ajjeesuun torban darbe keessa gabaafamee ture. Mootummaan Bilxiginnaa ajjeechaa dargaggoota Oromoo irratti raawwatu jabeessee itti fufe. Sababa garaatiin dargaggoota Oromoo ukkaamsee hidhaa fi ajjeesaa kan jiru mootummaan Bilxiginnaa ammas ajjeechaa hammeessee jiraachuu maddeen Gadaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada kennan himan. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa gaafa onkololeessa 1/2023 godina Wallagga Bahaa aanaa Kiiramuu iddoo Qoqoffee jedhamutti dargaggoota 2 yoo ajjeesan 2 ammoo rasaasaan rukutamanii lubbuun hafuun dhaga'ame. Dargaggoonni ajjeefaman kunneen maqaan isaanii Gaaddisaa fi Waaqtolee kan jedhaman yoo ta'an jiraattota aanaa Giddaa Ayyaanaa turan. Sirni awwaalcha isaanis guyyaa har'aa onkololeessa 2/2023 raawwateera. Oduudhuma wal fakkaatuun godina Shawaa Bahaa naannoo magaalaa Adaamaatti dhiyoo kan taate Wanjii Gafarsaatti dargaggoo tokko ajjeesuun barameera. Dargaggoon ajjeefame kun Shimallis Ballaxaa kan jedhamu yoo ta'u, hojii konkolaachisummaa mootoraa irratti bobba'uun maatii isaa kan jiraachisaa ture ta'uu maddeen himaniiru. Sirni beekamtii kennuu yuubota Oromoo Ameerikaa Waashingiteen DC keessatti adeemsifame. Hawaasni Oromoo Ameerikaa jiraatu yuubota sochii qabsoo tokkummaa fi dammaqinsa saba Oromoo keessatti shoora olaanaa taphataniif beekamtii kenne. Imala qabsoo Oromoo keessatti kallattii adda addaatiin yuubonni har'aa dargaggeeyyiin kaleessaa aarsaa guddaa kaffalaa turanii jiru. Oromiyaa har'aa sararuu keessatti dammaqinsa siyaasaa uummata Oromoo keessatti uumuun afaan Oromoo afaan hojii mootummaa taasisuun dhaloota sabboonummaa fi eenyummaa Oromoo irratti guddisuu fi Oromummaa lafa qabsiisuu keessatti kanneen ofii aarsaa ta'anii daandii bilisummaa fi walabummaa dhalootaaf saaqan danuudha. Gootonni qabsoo saba Oromootiif manaa bahanii biyya ormaa keessatti biyyee ta'anii hafanis danuudha. Kanneen dhiigaa fi lafee ofiitiin tokkummaa saba Oromoo itichaan lakkoofsi hin fixu. Gootota qabsoo Oromoo keessatti siidaa seenaa dhaabbatanii dhaloota wajjin jiraataa jiran Oromiyaan danuu horattus
Isaan keessaa muraasni Bakar Waaree, Leenjisoo Diigaa, Jeneraal Taaddasaa Birruu, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Sooressaa Jaarraa Abbaa Gadaa, Laggasaa Wagii, Baaroo Tumsaa, Hayilee Fidaa, Koloneel Alamuu Qixxeessaa, Ajajaa Dhibbaa Maammoo Mazzammir, Haji Adam Saaddoo, Kumalaa Jaatanii Alii, Abdii Qophee, Koloneel Aliyyii Cirrii, Jeneraal Huseen Bunee, Elemoo Qilxuu, Nadhii Gammadaa, Sumaayyoo Muusaa, Hacaaluu Hundeessaa, Eebbisaa Addunyaa fi kanneen biroo kumaatamaan Oromiyaan horatte maqaa kaasuun ni danda'ama. Akkasumas gootonni dubartii qabsoo Oromoo keessatti seenaa dhalootaa dhalootatti darbu hojjechuun shoora isaanii bahan keessaa muraasni Angaatuu Ahimad, Angaatuu Roobaa, Qananii Magarsaa, Lalisee Roobaa Galmoo, Saartuu Yosuuf, Ashaa Mahammad, Maaramee Harqaa, Warqituu fi kanneen biroo danuu kaasuun ni danda'ama. Aarsaa gootonni kun kaffalaniin har'a eenyummaan Oromoo gaanfa Afrikaa keessatti akka ibidda saafaa laboobaa jira. Gootonni hedduu qabsoo saba isaaniitiif taasisaniin aarsaa ta'anis har'a dhaloonni dargaggoota kaleessaa fi yuubota har'aatiif hojii qabsoo isaanii hojjetaniif beekamtii kennee galatoomaa jechuun imaanaa qabsoo irraa fudhataa jira. Haaluma kanaan sagantaa beekamtii kennuu yuubota Ameerikaa Waashingiteen DC keessatti fulbaana 30 bara 2023 bakka qabsaa'onni kaleessaa yuubonni har'aa jiranitti adeemsifamee jira. Sagantaan kun sagantaa dhaloota har'aatiin namoota qabsoo keessatti dammaqinsa gama siyaasaa, hawaasummaa, dinagdee, barnootaa, aadaa, eenyummaa fi afaaniitiin uuman akkasumas mooraa qabsoo Oromoo keessatti sadarkaa garaa garaatiin hoogganummaa irra turan kan haammatedha. Sagantaan yuubota qabsoo Oromoo keessatti aarsaa guddaa kaffalaniif beekamtii kennuu kun maanguddoota, dubartootaa fi artistoota qabsoo sabichaa keessatti aarsaa kaffalan kan haammatedha. Sirna beekamtii kennuu Waashingiteen DC kan irratti yuubonni hedduun seenaan isaanii himamuun beekamtiin kennameefii jira. Yuubota beekamtiin kennameef keessaa muraasni Abbaa Kallachaa, Abbaa Xiqqoo, hundeessota waldaa Maccaa Tuulamaa keessaa tokko kan ta'an Dr. Addisuu Tolasaa, Artist Alii Shabboo, kaartaa Oromiyaa qopheessuu keessatti shoora olaanaa nama taphate Aanga'aa Dhugumaa, Luba Ashannaa fi Waddeessoo, Dr. Gammachuu Magarsaa, Aadde Nagarii, Aadde Dammaqechi Baqqalaa fi yuubonni biroo hedduun beekamtii argatanii jiru. Sirna kanarratti yuubonni kun dhaloota haaraaf amaanaa qabsoo dabarsanii kennaniifii jiru. Dhaloonni qubee ammoo jilbeenfachuun gootota kaleessaa fi yuubota har'aa irraa amaanaa qabsoo fudhatee jira. Sirna beekamtii yuubotaa kanarratti yuubonni biyya keessaa fi biyya alaa irratti hirmaatanii jiru jechuun OMNtu gabaase. Paartiin Federaalistii Sidaamaa uummanni naannichaa rakkoo ulfaataa keessa jira jedhe. Paartichi ibsa baaseen uummanni naannichaa hiyyummaa, beelaa fi daandiirra jiraachuuf saaxilameera jedheera. Rakkoon hammeenya jireenyaa kun kan uumame rakkoo bulchiinsa mootummaa naannichaa kan malaammaltummaa, sanyummaa fi loogiitiin guutame irraa kan madde ta'uu paartichi eereera. Malaammaltummaa fi loogiitiin namoota gahumsa hin qabne dorgommii malee hojjettoota qacaruu irraa kan ka'e hojii dhabdummaan daran babal'isuurra darbee uummanni naannichaa ogeeyyii gahumsaa qabaniin akka hin hoogganamne taasiseera jedha ibsi bahe kun. Dargaggoo malaammaltummaa mormuun karaa nagaatiin sagalee dhageessisan bulchiinsi naannichaa hidhaa, dararaa fi ajjeesaa jiraachuu paartichi himeera. Akkasumas bulchiinsi naannichaa humna waraanaa al-idilee humna bilisummaa Sidaamaa jedhamu ijaaruun uummata naannichaa irratti hojii shororkeessummaa gaggeessaa turuu ragaa qabatamaatiin mirkaneesseera jedheera. Namoota ragaa qabatamaa waliin gocha shororkeessummaatiin yakkaman irratti himata itti banuu ibsuun abbaan alangaa waliigalaa garuu hamma yoonaatti namoota kana seeraaf hin dhiyeessin hafuu paartichi himeera. Mootummaan namoota gocha shororkeessummaa keessatti hirmaatan seeraaf akka dhiyeessu, mootummaan naannichaa gocha sagalee mormii ukkaamsuuf taasisuu akka dhaabu, gocha shororkeessummaa fashaleessuu cimsee akka itti fufu, dhiibbaa siyaasaa paartilee siyaasaa biyyattii irratti gahaa jiru akka dhaabbatuu fi dhaabbilee mirgoota namoomaaf falman dhimmicha akka hordofan paartichi gaafateera. Meeksikootti bataskaanni jiguun lubbuu namoota 9 galaafachuun dhaga'ame. Meeksikootti baaxiin bataskaanaa jigee namoota 9 yoo ajjeesu kanneen 20 ta'an ammayyuu keessatti danqamanii jiraachuun gabaafame. Miidiyaan biyya keessaa akka gabaasanitti namoonni 49 ta'an ammoo wal'aansaaf gara hospitaalaa geeffamaniiru. Poolisiin bulchiisa Taamulii Paas akka jedhetti yeroo baaxiin bataskaanichaa jigetti namoonni 100 ta'an sirna cuuphaatiif naannicha turan. Namoota danqaman keessaa baay'een daa'imman ta'uu akka hin oolle kan yaadamu yoo ta'u,
yaaliin baraaruu geggeeffamaa jira. Suuraaleen miidiyaa hawaasaa irratti qoodaman bataskaanichi jigee namoonni naannichatti walitti qabamuun kanneen danqaman yoo barbaadan agarsiisa. Bataskaanichi osoo tajaajila irra jiranuu jiguu gaazexeessaan biyyattii BBC Newsday dubbise himeera. Bataskaanicha keessa namoota 100 ta'anitu ture. Isaanis akkuma kennaa qulqulluu kan hordoftoota kaatolikii biratti ulfina qabu fudhachuuf hiriira galanii osoo dhaabbatanuu baaxiin itti gadi jigee jedhe. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwoork sabiskiraayib laayik gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina. Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo wajjin turtii gaarii.